akam jirtan hordoftoota fayyaa kabajamoo akkam nagaa an nageenya keenya badhaadha akkam isin nagaa fayyaa har'aa fiidiyoo bareedduu tokkoon gabaddee isinii dhufee jira haala kamiin koppiraayitii ofirraa kaasuu ittiin dandeenya akkamiin isiisanoo beekuu dandeenya viidiyoo namaa fakkeenyaaf yuutuuba irratti yooniif ol baafnuuf tuba keenya irratti maallaqa sii jaabee seera sii guutuudhaaf monetaayisiidhaafi monetaayisiif godha garuu kaawunti irratti rakkoo sirra fidaa jechuudha. Siif hin ijaabamu wanni silaa fakkeenyaaf ijaabamu sayyoo fedha abbaa biraatiif galaa yuutuubni kallattumaan daayireektiif abbaa saniif erga viidiyoo namaa yeroo maxxane sanitti yoo abbaan sana ruumuuf irraa naa kaasiyyee yeroo sanitti sirraa kaasaa jechuudha ruumuuf sirraa godha viidiyoon guutumattuu viidiyoon kan seera waan guutan jirree yuutuuba irraa gabbuyee jiraa jeesitti himaa jechuudha yuutuubni. Arra duuba akkamitti osooti isa sanis gadi hin buufne haala kamiin isii kana sirreeffanne bifa seera qabeessa yuutuubiin itti nuu kafaluu danda'utti akkamitti deebisuu dandeenya isa jiran isin barsiisa na hordofaadha jalqabaa yuutuuba gaseentaniiti akkasuma kunoo HM chaanaalii isa jiru. Haaris BBC jaa HM chaanaalii kana jalatti viidiyoowwan baay'eetu jira oduu guyya guyyaarraa dabarsina oduu biyya keessaaf kan biyyoota alaarraa guyyaa guyyaan sa'aatiin dabarsina yuutuubii keenya kana sabiskiraayib erga gootanii booda nootifikeeshinii isiidhaa akka yeroodhaan wanni keenya isin bira ga'uuf nootifikeeshinii isaaniif fiixaniiti gootanii. Inni itti aanu viidiyoolee baay'eedhaatiitu ajjala jira waa'ee filaa barnoota mobaayilaatti wajji wal qabate akkaataa viiyuu tiktook itti guddisuu dandeenyuu fi akkaataa wachi haaru yuutuubaatti guddisuu dandeenyu iskiriin riikardiingii kamiin waraabna haala iskiriinii waraabnee dabarsuu dandeenyu iskiriinaan haala mobaayila tokkoo yuutuubii lama irratti hojjechuu dandeenyu akkasuma istiidiyoo bareedduu tanaa fi warroota miidiyaa banattan istiidiyoo akkamitti pirootokaala. Paadikoostii akkamitti yuutuubii irratti banachuu dandeenyu yuutuubii akkamitti monotaayitii godhannaa akkam haftuu riichituu laaptooppiitti akkamitti mobaayilii jijjiiruu dandeenya viidiyoo liivii akkamitti waraabamee dabre akkamitti yuutuubii irratti ol baafachuu dandeenya yookaan deebifne jechuudha fooloo tiktook akkamitti guddifna kan jiru viidiyoo baay'ee jala jira viidiyoo kana hordoftanii waan isin dhifellee asirraa barachuu dandeessan akkasuma yaada keessanii nuu qopheessuu dandeessan gama har'aatti dabarraa inni har'aa kallattumaan. Eessa seentanii kiroomiin isa jiru kana kiroomii warreen hin qabneef akkasuma googilillee isiniif dalaguu danda'a bakka kanatti waan nama dhibuu jira akkamitti liinkii xiyyeeffatee bakka sana gubbaa kaa'ee. Isii tana as gubbaatti akka isiin naa barbaadde yuutuubni keessan akka naa dhufu ma fakkeenyaaf maqaadhaan yoon barreesse. HMGA'n barreesse harkachuu hin danda'u jechuudha fakkeenyaaf akkatti immoo harkachuu hin danda'u yuutuubni keessan naan dhufu laalama fakkeenyaaf naan dhufu kanallee akkamitti kattillee akkasii dhufu godhanii wajji laallaa karuma salphaa ta'een deemtayu karma yuutuubaa gama yuutuubii dhayineeti maal goona karaa ofirraa salphinu yuutuubii jala gabbuuna na hordofaa abaa'ooti mii isa jiru dhayineeti. Laal garta yuutuubii kana liinkii keenya kana koppii godhanna san booda kiroomii keenya deebina liinkii sanas gubbaa kaanne amma kanatti irra gadhooneeti sarchi godhannaa jechuudha san booda maal goona diiskii toppi saayit isa jiru kana garta diiskii toppi saayit isa jiru kana deebiftaa jechuudha erga kana gootee booda warroottan gariin erga kana godhanii booda illee namaa dhufuu hin danda'u. Mobaayiloota tokko tokko irratti an akka allaalee jirutti wanti kun namaa dhufuu hin danda'u akka wallee haala mobaayilaa wajjin wal qabatan fakkaate. Harma salphaa tokko ta'een isin agarsiisa na hordofaa iddoo piroofaayilii kiyya qabu diimaa kanani gartanii nootifikeeshinii as bakka sanirratti dhoowinaa jechuudha akka qabdeettee isaan dura irra gadhooyta san booda erga kun dhufee booda akkana qabdeettee isaan san booda open new group yookiin new tab kan jiru irra gadhooyta amma akkana dhufee jira
wa YouTube fakkatu ta kasu ta tana tana yo gaddo ita isi san nu jala balle sani fu di mu YouTube fakkatu hona irra gaddo na yitu amma tan mare fu fakkatu anti du te jirti na fakkatu hono amma kana go tani mi amma le wonni koni bifa sila manota fakkenyaf monetize fi mare san nu finne jechu mal gota cotto mal gota rega kana gote boda